tote sadugu yadidame afurigi maakbarri kumla maafti dami sadiin Oromia Media Network Studio Bafrika aradabaru dugal galati waltita chane jay Rafit Oduan arnafchila nigeza Godi wallag baana guddaya bilat jecha waram motumatin godam tambalit fufu Godi ngujilit akhiesa jiratote kumtib turbol karakasin anya takbar badan abbati bijot kamtomani besisu Nagini tigray Boromia takbuk abdurtaan kongresi federala Oromo Professor Marara guddinna gafachu Ethiopia yad kodmi gare sardamis mirginamo ma United Nation akkaddanchu tuf iesa turt iesuf jiramo Fummo tummana anno ben shangu muzifi dattotina annikche socho wali galtina gar dakka burdofe misensu taaf oggan toti gari chakhay ajran gadlak kifama jira kufazandeem Rijito yefatsama chow wanjeros muradum wana yikarta yema yasutuna chowarama akam na gaji tu da wato ta wai meddo duwan sati kana an Abraham Birutu sinittima ga umratin wajin tura godina walla gabana gudayya bilati ajjechan warana motumati rawatamu tufu jiratoni OMN timani jiran en gadda dagaggoni fi konambultoti afur gandota jiba fi ifa biya jira manira qawmani gara ana jimma gannasiti gefamudan baka kampi china jedamu mbekamutte russia na manijiru akajiratoni jeraniti hali kuniti ufunta tafi oromiyati nagabu suftasifa mukandenku wante fatataman abbachu akakabu jiratoni nani chagafata nijirani yuhu ningidaga basa balaga Godina wallagga bahana gudayya bilat tajjechan waran motummaati raawatamuchufu mujiraattonni waranni motumma darga gootaa fi qonnaambultoota heddu qaama hidhate waliin hariiro qabdu jechuun hidhaatti guuraa jiraachuu kan iman jiraattonni namoonni hidhaman gariin hidhaati baafamanii dhabamsiifamaa jiraachuu dubbatu namoonni hedduun manneen hidhaati baafamanii achi buuteen dhabamsiifamuu mirkaneeffannee jirraa kan jedhan jiraattonni aanichaa gariin haala suukanneessaa rashanamanii maatiin reenfasaaniillee awwaallachuu dhorkameeraa jedhu ajjechaan kun jibbana sechuufee jiraa Jo himun guyyaa dheengadda jechuunis sakala koosa Itoophiyaa gaafa 17215 gandoota ifa biyyaa fi jimaa jedhaman irraa dargaggoonni fi kotee bultoonni afur qabamanii gara aanaa ollaa jimmaa gannatiitti geeffamuun bakka kaampii chaayinaa jedhamuun beekamutti rashanamu himu. Gaafa guyyaa 17215 kan isaanii ajjeefamanii dargaggoo lama ifa biyyaa kan jedhamu irraa qabanii dargaggoo tokko immoo laga jimaa fi abbaa warraa kotee bulaa wayii tokko achumaa qabanii namoota afur kaambii chaayinaa bakka jedhamu waan ajimmaa gannatii keessatti kan argamu kaambii chaayinaa sun boolla qofforadhaa jedhanii boolla qofforatu jedhan egaa wanta haaraadhaa kan dhagaa bullu boolla sana keessatti gashanii turkutu gaafa isaa rukutan achumarratti biyyoo irra galagashanii achumaa xawwaalu maatiin guyyaa kaleessaa deemanii reeffa sana fudhachuu gaafa deeman achitti awwaalanii awwaalchuma isaanii arganii deebi'anii. Battala jechaan kun raawwatamutti miseensi raayyaachisa biyyaa namoonni kunniin ajjeefamoo osoo hin taane badiin isaanii qoratame. Seeraan gaafatamuu qabu jedhee gochicha dura dhaabbachuuf yaales walumaan ajjeefamuu himan maddi odeeffannoo OMN. Reeffi qonnaan bultootaa fi maatii qonnaan bulaa haala suukanneessaa rashanamanii fi kan miseensa raayyaa ittisa biyyaa gochicha mormee ajjeefame illee achuma bakka kaampii chaayinaa jedhamuun beekamutti awwaalamuu himanii jiru. Raayyaa ittisa biyyaa kun sababa oromummaa isaatti namoonni kun qoratamanii hin ajjeefamiin jedhee dubbatee sababa inni dubbateef akkamiin akkasitti dubbata jechuun qabanii namicha kana. Raayyaa ittisa biyyaa kana ajjeesanii innis akkuma isaaniitti boolla qofforatee boolla sana qofforatee booda achumatti isaanuu wajjin awwaalanii jechaadha. Namoonni walumaa galatti achitti bakka kaambii chaayinaa jedhamu sanatti awwaalan walumaa galatti raayyaa ittisa biyyaa tokko qabatee namoota siviilii afur walumaa galatti namoota shantu bakka sanatti. Gocha hamaa jiraattota naannichaa irratti tuffiinsaan raawwatamaa jiru hordofee miseensota waraana mootummaa dhalattoota Oromoo ta'anii fi isaan saba biroo irraa ta'an gidduutti illee garaagarummaan uumamee jiraachuu himu. Waraanni mootummaan garasitti bobbaase isaanii ija diinummaan uummaticha laalan tahuun yakka aanichatti uummata nagaa irratti raawwatamu akkaan hammeesseeraa kan jedhan maddeen odeeffannoo OMN yeroo hidhamtoota siyaasaa 15 jimlaan boolla tokkotti fixantu ture jechuun taatee 7 muraasa dura aanichatti raawwatame ibsaniiru. Naannoo torbee lama sadii yeroo darbee mana hidhaara namoota baasanii dhiisaa turanii aanaama gudayyaa biilaa keessattidha. Dargaggoota 15 mana hidhaatii baasanii boolla bal'isanii qofforaniitidha kan isaanii dargaggoota kana achi keessa gashanii boombiratti dhoosaniitidha kan isaan fixanii. Sagasaa boombiratti dhookaasanii boodammoo jarreen kana achumatti awwaalanii
maatiin illee gaafa isaanii haqanii bakka sana geessaniitti maatii tagarsiisanii deebi'u. Maatii waan godhu rabee deebi'e magalee mana taa'ee gadda bu'a dukkaan dhaabbatiin bu'ee taa'a waan godhuu hin qabu. Namoonni kun egaa halkan tokkotti dha kan isaan namoota 15 kan ajjiifame. Yakka waraanni mootummaa fi qondaalonni mootummaanichaatiin himataman kanarratti deebii qaama mootummaanicha dhaga'uuf yaaliin taasifne milkoofne jiraattotarraa akka odeeffannetti ji'ootaan dura aanichatti lolli guddaan waraana bilisummaa Oromoo fi humnoota mootummaa gidduutti geggeeffamaa ture. Sababa lola kanaan jiraattonni qe'ee isaanii gadi lakkisanii gara magaalaa Baakkoo fi iddoowwan garaagaraatti baqatanii turan. Yeroo ammaa waraanni mootummaa aanicha deebisee to'achuun wal qabatee jiraattonni gara qe'ee isaaniitti akka deebi'an gaafatamuun gara qe'eetti deebi'anis hedduun badii malee qabamanii hidhamu. Fi gariin rashanamaa jiraachuu himu. Lola duraan geggeeffame irratti miidhaan jabaan waraana mootummaa waan mudateef jiraattota irratti haaloo bahuu jedhu maddeen odeeffannoo keenya. Haalli kun cuffuun ammoo dararaa sababa lola Oromiyaan uummata mudataa jiru hammeessuun cinatti tattaaffii Oromiyaatti nagaa buusuuf taasifamullee kan danqu waan ta'eef yakkoonni uummata irratti fuulleffatan akkasii hatattamaan dhaabbachuu qabu jedhan. Akka kanatti nagaan hin dhufu dargaggeessi jiraachaan jiru du'aa jira. Qaamni kamiyyuu waraana dhaabeetudha malee nama ajjeesu isa ajjeechaa dhaabbateetudha kan gara mariitti deemamu malee osoo nama ajjeesanii osoo lubbuun nama bahu gara mariitti araaraatti hin dhufa jee yaadu. Booranatti rooba walitti fufiinsaan roobaa jiru wal qabatee horiin bonaan miidhaman dhumaatiif saaxilamaa jiru. Aanaadhaas ganda borbor keessatti lolaa rooba cimaa uumameen beeyladoota hedduun dhumuutu himame. Roobni cimaa roobee ro'oota 63 na jalaa fixee jira jedhan jiraatan godina Booranaa obbo Bilaal Galgaloo turtii BBC waliin taasisaniin amma qullatti teenyaa ilmaan keenya wanta ittiin jiraataniin qabu jedhu namni kun. Waajjira qonnaa aanaa dhaasitti ogeessa fayyaa beeyladaa kan ta'an Dr. Firaa'ol Waaqoo qaamni beeyladaa kunneenii beelawwan dadhabee jiruuf qorri yommuu itti dabalamu akka salphaatti dhukkuboota sasalphaadhaan injifatamanii lubbuun isaanii darbuu danda'a jechuun BBC'tti himan. Rooba torban darbe guyyaa lamaaf aanaa dhaas keessatti roobeen loon re'ee hoolaa fi harroota dabalatee beeyladooti 1,000 ol dhumuu Dr. Firaa'ol ibsanii jiran. Beeyladooti kunneen gariin isaanii lolaa tasa uumameen kaan ammoo rooba booda dhukkubsatanii dhuman. Rooba yeroo hongee dheeraa booda roobuun wal qabate dhukkuboonni horii mudachuu danda'an hedduu akka ta'anis ibsanii jiru. Hawaasii horsiisee bulaa godina Booranaa rooba hongee yeroo dheeraa booda naannichatti roobaa jiruun dhumaatii horiin alattis iddoowwan buufatanii jiranitti balaa lolaatiin rakkoolee garaagaraatiif saaxilamaa jiraachuu qaamoleen garaagaraa irra deddeebiin ibsaa jiru. Roobni roobuu eegaluun rakkoon hawaasichaa furame jechuu miti kan jedhan namoonni garas daawwatan. Mootummaan dhaabbilee miti mootummaa fi hawaasii bal'aan uummata kanaaf tufiinsaan birmannaa taasisuun rakkoo isaan mudate irraa dandamachiisuu akka qaban waamicha dhiyeessanii jiru. Godina Gujii Lixaa keessatti jiraattoti 1,700 ol gargaarsa midhaan nyaataa hatattamaa isaan barbaachisaa jedhamee jira. Godina Gujii Lixaa keessatti haga ammaatti namoonni 4,069 gargaarsa xiqqaa argachuu ka ibsu jaarmiyaan qindeessa gargaarsa namoomaa UN UNOCHAN namoonni 300,000 dhiyaatan gargaarsa hin arganne jedhee jira. Hanqinni gargaarsaa aanaalee godina Gujii keessatti mul'ataa jiru yaaddessaa ta'uu ka ibsu OCHAN ibsa kaleessa baaseen xiyyeeffannaan addaa kennamuu fi bakkeewwan birmatamuu fi qaban keessaas godinni Gujii fi Gujii Lixaa tokko ta'uu ibsee jira. Gabaasi kun ka VOA'tti ittaanee dhiyaata. Godina Gujii Lixaa keessatti namoonni 1,800 fi beeyladoonni 1,104,000 dheebuu bishaaniif saaxilamanii jiru jedha gabaasi UN OCHA. Godinicha keessatti hanga ammaatti namoonni 4,069 gargaarsa xiqqaa argachuu ka ibsu OCHAN namoonni 300,000 dhiyaatan gargaarsa hin argatin jiraachuu addeessa. Jiraataan godina Gujii aanaa Gooroo Dolaa tokko akka jedhutti hongeen waggaa 5 oliif godinicha keessatti mul'atus gargaarsi karaa mootummaa godinichatti taasifamu xiqqaadha. Dhaabbileen gargaarsaa godinichi qaqqabaa akka hin jirre kaayiman jiraattonni gargaarsi xiqqoo garas dhaqqabus baadiyyaa fi bakka buufataalee fagoo qaqqabaa akka hin jirre himu. Uummanni ka aanaa Gooroo Dolaa keessa jiraatu fi ka iddoo biraallee jiraatu rakkoo beelaa kanaan baay'ee miidhama jira. Roobi waggaa 5 wal faana roobne uummati kun immoo horsiifatee bulaa fakkaata. Horii isaa waggoota amma bonni roobi roobii kana keessatti horii isaa baay'ee dhumatee jira. Horii haga liqqiin qalli irraa du'ee uummati sun beelaa saaxilamee buqqa'ee naannoo magaalaa Harqalee jedhamtutti sagalee jira. Kana callaa doonqiin rakkoon najaas kana faana jira. Kanarraa fakkaate uummati immoo beela hamaaf saaxilamee
waanyaatu qabu networkiin qabu akkasuma immoo ibsaan qabu bishaan wanni qabu jiru naannoon gammoojjii mootummaanis saga tokko kan deeggarsa kenne yoo ta'e illee rakkoo ummata kanama cunnamee jiruun ka waliin madaalle ta'uu isaati ummanni aanaa gorodoonaa keessa jiraatu. Jiraataan godinichaa tokko abbaa ijoollee 12 ta'uu ibsa. Haa ta'u malee gargaarsi yeroo dhufuttillee kootaa nama lamaa qofatu naa kennama waan ta'eef nu damdamachiisuuf hin dandeenye jedha. Yaani aanaa gorodoolaa kan dagarmatu sirbaas. Womaallee jiru gargaarsi jirullee nama maatii 10 waan maatii 2 itti kennanii. Illee na bo'aa ittiin kenniniiti jechuudha. Omaa gargaarsi haala lafan jiru sunillee darbee darbeeti malee wanni sunillee wanni yeroo laatamaa waan hin jirreefi omaa tu gargaarsa jedhame waan namni dubbatu miti rakkoon guddoon namatti jirti jechuudha. Ani immaa ijoollee 10 qabaa anaaf haadha mana fiyyaa waliin 12 seenaa jechuudha. Bakka rakkinuma kana jiraanna akka waaqitti nama jiraachisa jiraata waan ta'eefi wanni ittiin jiraannu kanaa akka mataa kiyyaatiitti. Gargaarsi dhufullee garbee dhufullee nama lamaan argadhaa jechuudha. Aanaa gorodoolaa qofatti namoonni 200,000 ta'an gargaarsa akka barbaadan kaiman jiraattonni gargaarsi karaa mootummaatiin taasifamu kan namoota hongeen miidhaman hunda rakkoo baasu osoo hin taane ka aanaa gorodoolaa qofallee ga'u mitii jedhan. Sababa hanqina gargaarsaa fi xiyyeeffannaa dhabuutiin miidhaan lubbuu namaa fi beeyladaa irra qaqqabaa jiraachuu jiraattonni himanii jiran. Jiraattonni godina Gujii lixaa hongeedhaan miidhaman kunniin gargaarsa hatattamaa akka isaan barbaachisu himatanii mootummaanis dhaabbileen gargaarsaa fi uummati Oromoo bal'aan gara keenyaa akka mil'atu barbaanna jedhanii jiru. Nageenyi Tigraayitti bu'ee Oromiyaattis akka bu'uu qabu durataan Koongireesii Federaalawaa Oromoo Piroofeesar Mararaa Guddinaa gaafatanii jiran. Bara Oromoon aangoo qabatee jira jedhamutti qe'ee Oromoo nagaa dhabe arguu caalaa wanti nama qaanessuu hin jiru kan jedhan Piroofeesar Mararaan tarkaanfii mootummaan TPLF tarree shoorkeessummaa keessaa haquuf fudhates deeggaranii jiranii guyyoo waariyoo gabaasa BBC qindeessee jira. Mootummaan Itoophiyaa garee adda bilisa uummata Tigraay yookaan TPLF galme shororkeessaa jala baasu hordofee yaadotti gamgama dhiyaachuu irratti argamu. Torbaanota hangoo qabatee mootummaan isaanii waggoottan 27 darbaniif gochi shororkeessummaa dalagu amanee dhiifamu kan gaafatu muummichi ministeeraa waggaa 2 dhoon guutiin qaamoles morman maqaa kan itti maxxanse miidhuu qofa dhoon taane TPLF fi waraanni bilisummaa Oromoo shororkeessa jechuun diraama waggoottan 27 godhu amanir deebi'uun isaan yaadata. Murtee gaafas garee tallamaan irratti dabartu miseensoti paarlama bilisiginnaa nam tokko waan dabarchuuftiin irra wali galaan waggoottan lamaan booda qabsoo jajjabdu gaggeessitee lubbuu fi oolchu qofa osoo hin taane siyaasa Itoophiyaa ka waggoottan 27 hoogganaa turte ka deebitu wayyaaneen Tigraay galme shororkeessummaa keessaa qabuun ijoo dubbii torbaan kana turte. Dhimma kanarra yaada kan kennan paartilee mormitu amaara lamaan izeemaaf abeengantummaa biyyirra dalagamee jira. Miseensota paarlama biyyattii keessa namooti 61 wayyaaneen galme shororkeessummaa keessa ba'uun qabdi jechuu yoo bulbulchaan. Namootan 5 immoo murti kanarra yaada dhuunfaa kennachuun feen jechuun afaan qabataan. Paartii Koongireesii Federaalist Oromootti irra guddaa kan ta'e Piroofeesar Mararaa Guddinaa TPLF callaa osoo hin taane labsiin shororkeessummaatu waraan bilisummaa Oromoo. Wobboolli irraa ka'u qabdi jechuun gaafaati. Jalqabumayyuu adeemsi TPLF tarree shororkeessummaa jalqabti sirrii miti kan jedhu ayyuun saayinsii siyaasaa kun eegidir Afrikaa kibba Pirootooriyaa achiin booda immoo dir Keeniyaa guddaa Naayiroobii waliigaltee mallatteessan booda aganayyuu turuun qaban jechuun BBC ti. Bara Oromoo tango harka qab jedhan keessa qe'een Oromoo naga dhabu caala wanni nam qaanes tokkolleen hin jirtu kan jedhu Piroofeesar Mararaa Guddinaa paartileen akka zeemaa fa'a wargi fabalu jechuun. Mootummaa waraana dhiibe gaaga magangachuuf dhaqqabsiisu waan taateef ofiifu qulqulluu miti jechuun kee. Maannaa shannatee miroo liyaascannikaachuu jilaala. Inyaagin maanni nagee liyaascannif bichilif. Waannaa guddaa ilqeetu hiikuume. Nageenyi kaab biyyattii Tigraay bukun Oromiyaallee buuqabaan gaaffii yeroo dheertu maraaraaf paartiin isa kaafa'uun gaafachaa turan is qofallee miti. Miseensoti paarlama bilisiginnaatiif dhaabbileen siivilii paartilee mormituutiif mootumma Ameerikaa dabalate qaamoleen hawaasa gargara lolli woboof mootumma jidduu waggoottan 4 adeema jiru kun karaa nagaatiin akka fal argatu dhiibbaa godhan jabeessuu jiru jedhan. Mirmirsi alaabaa!
Motumana no Benishan Gul Gumuz will legal tena gar do feo ganota fimis and sota gare at Totala Majuni Sochi Democrata or Matagumuzi Fiso Chibli Sumamata Benishan Gul Gumuz Hidara Hikedame. Harumakanan Sochi Democrata or Matagumuz or Ganota Fimis and Sotasa, Basadif Torbatama, all do la garagaratin Hidamani Turan Galik Famu Bexetira. Nanno Benishan Gul Gumuz Nanule Akuma Oromato Gota Frander Banhalela Bukain Safira Konagena Garagarati Gagamama Dabarstekesa Toko Turte O Gota Darbani Farkichala Nanicha Commandi Posti Jalatibulature Batija Dura Garumotuman Nanicha Vigaren Finchil Tota Nanichakesati Warana Sochan Sochi Democrata Umata Gumuz Garagaruma Sani Marida and Furufu Legal Te Malatesusani Niada Tamam Wali galte naga kana magala gudona ne chaso satti gaggefamen presidenti motumana no Benishan Gul Gumuz Ashaddi Hassani fi duratan sochi demokrata umata gumuz grany guddata malatte su midalen gabasan halmo wali galte sani kanan oganota fi misensota jarmiota siyasa mormitota hidarra hi kama jirachu commissionary policy nano Benishan Gul Gumuz Harun Umar Beg sanijran Partilen izema fi abin jeraman yero jal kabatif kamisa kalesa wal gai walo ta ubeksan. Wal gain walo kun hala siyasa yero irratia kat iye fates ibsan ijram partilen laman. Partilen laman ibsa dadati basanin imota bi yale sayrette jinnu walo kabachu fi wal taji walo itu finsa kabachu murtesu ibsan. Hoganoni partile siyasa dabota lamani sadarkawan ministerumata kasumase bulchin samagala finfineti chasa motuma hoganu. Misenzota parlama fi manamare bulchinsa magala finfinne kesas jiru. Hogganan izema Professor Branu Nagga Ministera Barnota yotaan hogganan abin balleta mulla Ministera Innovation fi Technology taun nibekama. Partile laman torban kana kesa TPLF tarre shor kesumma kesa hakamu chimsani akamurman ibsa dadati basanin ibsani jiran. Izeman murton parlaman TPLF tarre shor kesumma kesa hakuf dabar se kayyerosa ekatefi naga ummat Ethiopia dugom sumiti yojedu abinimmo murto gafatumman ittirratefi warana birot biyagesu jedejira partile laman kunnen tarre siyasa Ethiopia kesatti war ideology tokko ideology falla sirna federalawa sabdanessa akata anitti mora war ideology sabdanessumma tinke kam Oduke nyarumati ni chopea ni yada yoke improposala kodi gare kora tota sarbaminsa mirga na moma UN akada chitu yesuf turte isushe diplomato ni himu media lenga basan. Komishini korando edila dunya sarbamirga na moma UN kadima chopea kan sarbamo gota lama warana chopea kesa koratu warana tigray kesa tikamni hirmate undu yaka warana dalagura ga kubsar gachu himetre gabasi balani tane liyata. Ethiopian yade okim proposal korano negare koratota sarbomin sabirgana moma UN akada chitu yesuf turte isushe diplomato nihimu Reuters gabase jira komishinin korano sarbomirgana moma idla dunya UN ka sarboma ugota lama warana Ethiopia kesa koratu warana Tigray kesa tikam nirmate hundu yak warana rawachu raga qubsan jira chu metre yero amma sarbomota jejjebo erga oligalten dukasa dabu afrika kibatti godame rawatama jiranise korata jira otuman america tibban warani ethiopia garenti plf umnoti amara fi eritrea yakota warana rawachu ifatti mejra garen motuma ethiopia fi eritrea ha mormatamale ethiopian ya imana mare mirgota namoma dabata biyota gamto mani geneva titamuratti hala armandura mulate beknen garen kun koranno egale akadabu proposal mormi yesuf ko peste turte Kunimo buawan korano gare kana akka immatan famne ka dange suture garu akka maddi odu Reuters madden diplomati fi mirga na momana timan jedetti iba irretti godama ture hordofe Ethiopian proposal ichadi su difte jirti jeda akka madda kana timotumani Ethiopia ya da saka jijire woggato ko boda carran gahene gare koratota kandeni harum famu akka injire biyota litara wanu batefi biyota lita yeron korano koratota kandeni hinarum samu jedani ka egan degar siyasa dabamu dan dajidani waya danifi biyota afrika dabalate biyone dun agenda mirganamuma agenda war litatin umfatame jidani fudachawan ufanifi jeda Ethiopian jalkaw marra qoranno sarba mirganamuma kana danta siyasa of duba qabajechu murmaturte gafatumman biyakeset mirkanaw danda jechunis murmatti yakon warana kesetira wata mangaru yakot idla dunya mana murti idla dunya timale
manne murti biyya keessaan ilaalamuu hin dandeenye. Guyyaan proposaala mormii Itoophiyaan itti dhiyeessuuf turte kamisa keessa ture. Websaayitiin UN akka agarsiisutti Itoophiyaan tarree keessa hin turre. Gareen qorattootaa sarbamiinsa mirga namummaa UN ofii gaafatamummaa mirkaneessuuf aangoo hin qabu. Bu'aa qorannoo isaa manneen murtii biyya keessaa fi idil-addunyaaf dhiyeessa. Komishiniin qorannoo sarbamaa mirga namummaa mana maree mirgoota namoomaa dhaabbata biyyoota gamtoomaniin ijaarame garee qorattootaa gara Itoophiyaa erguuf irra deddeebiin gaafatus mootummaan Itoophiyaa tole hin jenne. Daawwattoota oduuwwan OMN kasaatii kanaa kanneen turanii qophiileen keenya itti fufuu daawwadha.